Kee ho'aa fuudhee si awwaalata. Kan ammaa kun dhagaa san keessa yoo duute lafeen kan kee achitti lafa baddi. Karaa kanarratti lafeen kan kee lafa baddi. Lafee keessan maa qisaasa gootan? Ummaa teessan akka cinaachisii gadi hin ciifne, du'e jettee sin awwaalanne, jira jettee sin argine maa uf taasiftan? Mubaarak Musammaa ajandaa boce gahee eenyu keessaa fudhataa jira? Mee amma akka namoonni tokko jedhutti Mubaarak Musammaatu waan kana boce. Aslitu waan kana gadi fide. Haa Mubaarak Musammaa ka Amaaraa san hin dhaqii ka Arsiisa waraaniiti. Dubbii tan akkana naa ho'isi haa jedhuuni. Eenyutu gahee fudhataa jira? Eenyutu waan kana keessa risk responsibility eenyu fudhataa jira? Isatu fudhatee jechuudha. Lubbuu ofiirra fudhate kunoo guyyaa 3 moo guyyaa 4 asaqayyame. Haa ka Arsiisaniinuu suuraa isaa san akkas godhe haa jedhu asliini. Hadha eenyutu keessa risk fudhate? Ka Arsiisanii jechuudha. Taadaan namni dhiiga keessaniin akkamitti taphata yooma sanuu ta'e? Ajandaa Mubaarak isinii fidee akkamitti king? Okay, hayyee yoo Asliin sii fidee haadha faatee akkamitti kan kee darbita yooma sanuu ta'e? Haadha faatee, yoo sodaattan, yoo Amaarri nu qalteettee sodaattan Wallaa itti sodaata kan qabu anka jiru Turin mana Kaayiroodha dhagaye. habiibii kiyya. Anka jiru Kaayiroodha. Obsi gaa. Sodaata kan qabu namni tokko bardii kiyya kana na dadha'uu danda'u hin jiru. Okay, hayyee ilaa. Eenyu tumee argite ati natti himi? Ilaa, Namni yoo Kaayiroo keessa waa wal godhe jira. Turi gaamma, yoo sodaan jiraate King Ahmad kana dadhabne kanatu Amaara tumsisaa jira jedhaati irra walii galaa. Ani immoo du'a King sodaadhe. Ahmad kanatu Amaara tumsiisaa jira hin jedhu. Wanni isin hadha ganama haasayaa jirtan sun sirrii miti. Amma gurbichi tokko amma Jechuun dhaggeeffadhu haadha faata ilaa. Amma Gasti live ol haa taa'u dhufee akkas godhuu qabnaa, qabaa fidaa, harkisaa fidaa, maal godhaa fidaa, mataarraa haaduu qabnaa, hidhii isaa akkas godhuu qabnaa, akkana mummurree kukkurtumnee makartafaa fidaa, maalii godhaa jedha taa'eeti. Maali leesh, maaf akkas godhama? Wanni akkas godhamuun maali? Yoo ta'e hoo wanni jedhamuuf maali? Haadha faateeti, Amaara jala jala jirta, dhiifama naa godhiiti. Ani yoo kana jechuun An dhageeffadhu. Amara jana januudhaaf ijoollee ta'ee nuti naan looniin nun beektanetti ani intala leenjisoo diigaati. Tokkoffaa jana januudhaaf zariin tiyya abba torbatti makaa of keessaan qabdu. Abba torbatti makaa of keessaan qabdu. Tokko naa qabi. Ta lammaffaadhaa dhaluufaa ulfaa'uudha Oromoon jettu takka jechuudha. Dhaluudhaa fi ulfaa'uu barbaachisa. Janajjanuuf afaan isaanii beekuun na barbaachisan. Afaan isaaniitu hin beeku kama isin asirratti argitan kana wanni an ol kaadhe tokko hin jiru jechuudha. Kanaaf please, lubbuu teessan qisaasa hin godhina. Waan takka irra dhaabbadhaa. Ramadaanni dhufee kunoo isin jala gahe, qoonqoo Ramadaanaa nagayaan soomadhaa. Haga dandeessanii. Ani sila waan soomtan iyyuu natti hin fakkaatu, dhiifama naa godhaa, eessaan soomtan sila? Eessaan soomtan inshaalla? Ramadaana yoo guyyaa takka yookaan guyyaa 2 caala iyyuu soomtan, eessaan soomtan? Baraa waggaadhaan makarama, baraa waggaadhaan dhibeema. Maal taatan, rabbiif rasuulii jedhaati. Haadha teessan cinaachisii akka lafaarra uumaa godha. Beerri kushiina arabaa keessa dhaabattee yes fidi, harkisi, fuudhi, fidi, hin sodaattanii, mataa akkas godhaa, bishaan qorraatti ho'aatti naqaa, luqqisaa, akkas godhaa in jettu tun, wallaahi billaahi mana manatti rabba aliis akka kadhe laal gombas jettee akkana ruuzii waliin haratti teette. Gombas jettee akkana mana keessatti ruuzii waliin haratti. Haadha faatee, shamarran kana duraan tuqamee aanas hin jedhe. Dhiira raggate laa. Dhiira keenya nama firaa buusuu dadhabe. Haadha faatee, dhiira raggate malee shamarran tuqen. Anas hin jedhe, shamarree wallaahi waan danda'an godhaa jiranii. Wanni dadhabne dhiira keenya beekta dayyuusa kana. Taa'eetuma boo'u kana jechuun. Gaafa jaartiin Ati gudeeddamte. deemtee maaf Amaara qabdee hin finne ati? Mee deemi Amaara qabii fidi as keessatti. Okay. Hayyee. Ani gaafa fakkeenyaaf ani ni ajaja waan ta'eef gaafa na barbaachise immoo. Dhaabbattee ajajjaati kan keeti aqxaachaan kan kee hin beekamu axiftoo xafiidhaatiin. Maal ajajja inshaalla? Wanni ati ajajju maal inni, waan eenyu taateefi? Eenyu bakka si buufate? Wallo bakka si buufatee si kenne moo maal inni, military kamtu si kenname ajajaadhaaf gorsaa ta'uudhaaf? Deemii fidi yallaa. Akkasin ilaa, akkasin jedhee amma haadha faatee ilaa dhaggeeffadhu. Oromoon Argee bakka bara anas hin jedhame, anas si hayyame. Oromoon bakka Deemii fi qabii fidii sin jedhee bar. Deemii qabii. Dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu. Miti eega lubbuu tantee bakka buutee aarsaa na barbaachisu nan kanfala jette, siree jala teettee osoo hin taane ilmi dhiira gabbayee adda isaa wanno kennee xiyyiiti kenneeti deemi qabii fidi, kai yalla, si deeggaraa deema. Akka itti dhooftu yookaan ammoo akka itti gootu anas si hima, yalla deemi, si deeggara, an deeggartuu tante, yalla deemi fidi kai. Okay. Yaani waan kana ergan deeggare bara kuma nama qabeeti. Haadha faatee, fakkeenyaaf amma mana kiyya Anis hayyame. siin jedhee bar, amma deemii bakka jarri jirtutti qabiitii harkisii fidi, live kanan cufuu si eegaa ilaa galgalaatitti. Amma akkasii. Foon mukarraatiin saree lafa Kitaaba dubbii na dhageeffadhu, baqaraa na dhageeffadhu, baqaraa Su'uudiin qabdu. Oromoon qabduu miti, Oromoo bakka hin buutu ati baqaraa Su'uudiin qabdu na dhageeffadhu. Deemii qabii fidi siin jechuu jira baraan. Gaafa fakkeenyaaf gaafa ashkaroonni kiyya qabu didan nan qaba. Akkasii quba qabaadhu ammaaf immoo nama naa qabu guuteen qaba. Ati immoo wannoo qabdaa jechuudha. Ati mindeessaadha kan mindaa kan falu ati. Akkasii quba qabaadhu. Yoo qabinaan jedhe uummanni irra walii gale nan qabaa miti nan qaba. Shamarran Garummaa murteessaa. Su'uudii keessatti namicha kana qoloxii isaa qabdee lafarra harkiftu akkamitti dhabamte kiingii kana hidhama. Janaajjantanii biyyee nyaattanii aarsaa isin barbaachisu kanfaltanii walakkaatti natti koottu walakkaatti si dhumattanii namnummaan qoloxii isaa qabattanii lafarra harkiftan akkamitti dhabamte. Hin jirtu shamarran Su'uudii keessa hin dhumattanii. Amma ati waan gootu dhaggeeffadhu sitti himani amma. Jala sana sitti himani dhaggeeffadhu haadha faate qoosaan qoosaadha lubbuu namaa qoosuun hin taatu. Nama kan nurraa waraabdu. Isin qoosaa re'oota daangaa Dhaggeeffadhuma. Su'uudii qaxxaamurtee osoo marga dheeddu osoo biyyee darbitu biyyaa baate lubbuu keessanii qoosaara malee wallaahi nuu miti. Abbaa haadha faate miskiinaa sitti tumamu dhiisii baate tiktook irra tumamuu miskiina waraanamu miti xiyyiitiidhaan mataan gargari faca'aa ture nu biratti dantaan qabnuti Habibi hawaasa xiyyiitii mataan gargar faca'aa ture aniifati gaafa meeshaa tokko qabannee walitti baane anis si waraanuuf sitti bahe atis na waraanuuf na baate na jala ciifteen duutu bar na waraantee duuta. Kun ruuzii osoo waliin safaratanii ruuzii ol osoo waliin qarqabatanii Elaa haadha faatee namni badii qabu nama ajandaa kana babal'ise hamma Dubaayii fi hamma jinnii fi hamma biyya keessaa amantus amanu baattus. Isaa fuudhee miidiyaa irra fide No, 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 nuyi miti. Warra feemesa ofiin jedhu warra nama 20,000 30,000 Wallaahi daawwatudha. billaahi rabbi kakadhe kiingi. No, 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 no. Wallaahi na dhageeffadhu wallaahi billaahi isinitti himaa miti. Beekamtii beekumsa hin qabnee fi fooloo waan ittiin gootaniif waan ittiin dhiiftanii hin qabne horachuuf malee wallaahi dhiinni aabboo keessanii ka biyya gajjigaaru. Haadha faatee kinoo asliin irra dhaggeeffadhu kinoo amma asliin irra qabuu danda'a dhaggeeffadhu. Tiktoka meeqa dhabne? Tiktoka meeqa fooloo barbaanne beennaa? Wallaahi billaahi barbaacha foolooti. Mee fakkeenyaaf fooloon maal na godha? Wallaahi barbaacha foolooti. Anatu Kana hawaasumtuu murteessa. Dhiiga kenna bar. Dhiiga kiyya bar. Kan gaafa ofii amma kaleessa maal jedhaa ture? Nama 4,000 irra taa'anii warra uf lamaanii wal qaluu baratetu hadha nu qalaa jiraa jedhaa turan. Asin durallee yookaan jibba jimmaa qabaattanii miti, jibba walloo qabaattanii miti, jibba arsii qabaattaniiti miti. Gaafa fiddaniitiin asirratti muka re'ee isinii kennanillee hudduu wal guurtan san barbaacha foolootiif. Barbaachuma foolootiif. Ammallee barbaacha foolootiif laayikii irra jirtan malee jibba uummata kanaa qabaattaniiti miti. Sijjamni osoo jibbitanii gaafa duraa bira teettanii hin nyaatan. Hayyee fooloon mallaqan ta'a lafaa ta'e tiktookii baru namarra qubatu. Isiniif mallaqa Maal nu godha? warra beekamtii beekumsa hin qabne barbaaduu fi mallaqa isinii. Waan akkasii dhiisaa yaa kennu. Sadaqas Wallaahi ammaa akkuma isinitti nima bar. Wayachi deemee akkanaa jedha addaa tan isinii hima. Warra beekamtii beekumsa hin qabne barbaaduu fi argitanii isiniif mallaqaa isiniin jedha bar. Isiniif kaabaa keessani. Isiniif qur'aana keessan isiniif matsaaf guddusii keessan. Bakka. Waaqni keessan isa. Maa rabbuka yoo siin jedhani fooloo nama 5,000 qabaa jetta. Maa diinuka yoo siin jedhan wallaalaa akka kiyyaa hedduu qabaa jetta gaafa gabbuu aqarbiidha. Waan biraa waan himtu hin qabdu. Ishraa'ek ana isiniin jedhe. Amma bar waan laaqatame keessaa yaane jechaa jiranii bar amma. Nama keessaa bahe wallaahi. Amma dhaggeeffadhu kan sitti hima. Amma laale fakkeenya re'ee qaltee turima. Isinii warra dubbii borcaa jirutu itti gaafatama kinki. Dhiifama naa godhi. Isinii warra dubbii borcaa jiru. Sannaa seef naa godhi naa qabi. Ila dhiiga dibattee fakkeenyaaf dhiiga dibattee tatiisan baqattaa? Dhiiga dibattee fakkeenyaaf. Keessaa yaane gaafa jettan. Na dhageeffadhu osoo barbaacha fooloon taane bakka ciiftutti albee shunkurtiidhaan dura waliin muraa turtan san fidee hudduutti isin suuqe maal godhuuf tiktookii irra fidde barbaacha fooloo. Ani gaasan hin beeku warri fideera ani Oromoon tun gaafa tuqamte. Kana bar. Jechuun. Gaafa dura bakka isin ciiftanitti egaa albee hudduutti si suuqe maal godhuuf miidiyaa irra fidde halkan qixxeedhaan harkiftee dura diina kan kee eega ta'e. Eega yoo argatte nama gumaa wal ati qaltu yookaan inni si qalu ta'e maal godhuuf bira ciifta akka dayyuusa. Ijoolleen wal lola haadha faate biyya Arabaan keessatti nama waliin dalagata. Arabni sin beektu Itoophiyaan Itoophiyaan. Kan eenyu ta'e. Dhaggeeffadhuma warra ajandaa kana babal'isan itti gaafatamu. Irraa citee Qaamni keessan kun bakka sadii waraannamee dhugaa dhabee taatanii bar. Dhugaa dhabuurra du'uu wayya bar. Dhugaaree see tubbaadha namaan dubbatan gaa biyya keessatti namaan dubbatu qabu. Eenyu nu dubbata? Ani Ameerikaa taa'eetiin yaazuun gidaluun falaxuu kan isin jedhoo taate deemee dullattii faranjiidha tap tap godhaa. Dullacha faranjiidha tap tap godhataatiin akka barbaaddetti mindaa mootummaarraa nyaataa asin shiishaa ofii bakkisaa asin akka barbaadde jiraataatiin akkas godhuu qabdanii, mataa dha'uu qabdanii, irraa buusuu qabdanii isinin jetti, because akka isin re'ee taatan gatii argiteef jechuudha. Re'ee ganuma barbaadanitti ajajan. Akkasii amma miira keessaa bahee wanti taamte taamtee jirti. Qabsoo akkanaan deeggaru. Ilaa, wanti taamte taamtee, haadha faatee dhaggeeffadhu, wanti taamte taamtee jirti. Amma ani gama kiyyaa wanni jiruu jiraate mucayyoon akka gadhiifamu. Dhaabbadhu ijoollee irra. Dhaabbadhu ijoollee irra. Hoolota waliin ficcisiisini dhaabbadhu. Hayyee. Ergaanuma jette nan dhaabbadhe. Maal jennaan taa'ee sillaala araaras buusaa feetanii garuu gumaa hin nyaatina. Wanni dhaabbatu kan. Araarri buusan hin jiru, dhaabbadhu. Harkisaa fidaan jedhin, hoolaan ati oorruu keessa hiite wayitu hin jiru. Hayyee. Na ta'u afaan Oromoo wallaalee moo isin afaan Oromoo wallaalaa jedhu? Beerrillee harkisaa fidaa. Salaam aleekum. Ijoollee shamarran tuqeen, ijoollee shamarran kana beektan hojjebaatan. Shamarran akkana irraan beeku ani. Uummata Dhiira yoo raggati mee? argetti hudduu qabbaneeffataa deemu asirra yoo dhufe qabsaa yaaf godhu. Naalatullaa aleekum. Ani danda'u gabbahee lubbuu tiyya aarsaa na barbaachiftu kanfaleetiin isinitti hin garsiisa malee kushiinaa keessa taa'ee tiyyaa ruuzii ho'aadhaaf killee ho'itu lax godhaatiin naskafee irraan callafataatiin dhiiga obboleessa kiyyaatiin hin taphadhu. Akkuma haati tiyya hin galtiif na eeggattu isas haati isaa hin galtiif eeggatti. Abadan usuu lubbuu tiyya waan barbaadan na godhaniiti. Guyyaa tokko namichi Masriidhaa wayii ijoon biyya kanatti ni beekti, kun asuun jala kana jirti. Durriyyeen Masriidhaa wayii karaarra na lakkaafnaan reedii wajjin deema, aslii fa'aa waliin deema. Rifadhee ofirra laalee ka'ee booda deebi'ee jaraaf jecha afaan qaqqabadhe. Osoo an saasan namicha sanitti dubbadhee jarri narraa hin haftu. Lubbuu obboleessa keessaniitiif quuxa'uu qabdanii. Saasan osoo an jaratti illee shidheetti dubbadheetiin jedhe jarri tun narraa hin haftu, namicha kanatti ni dubbatti. Ijoolleen keenya harka qullaa jirani. Sa'aatii san qabeetiin xash godheetiin qalaa jechuudha. Namni keenya yeroo baay'ee ni beektanii harka qullaa deema, tawakkaltu lillaahii deemaa jechuudha. Haa sa'aa san itti as duudaniiti biyya ambaa keessa jiranii waan barbaadan godhani, maaliif lubbuu obboleessa kiyyaatti taphadha? An namni waa naan jedhe Haadha faate. waan barbaade naan jedhe tokko osoo karaa jiru jiraatee jaarsa kiyya waliin Hayyee mee haadha faate. lubbuu Okay, haadha jaarsa faate. kiyyaa bita'anii. Okay, haadha faate, amma karaa hojii. Sibiila keessa jiru sibiila of keessaa luqqisee lubbuu jaarsa kiyyaa bitee, yoo gaafa jaarsa kiyyaa waliin hin jirre fiigee iyyee lolee, gaafa jaarsa kiyyaa waliin jiru ammoo jedhee laale madaa sibiila sana of keessaa luqqiseen gala gara mana, lubbuu jaarsa kooti bitadha, lubbuu nama waliin jiru sanii bitadha jechuudha. Mee haadha faate amma. Dhiigaan ta'ini fi Haadha faate. taa'ii. Mee amma osoo karaa wajjin deemnu, fakkeenya amma namni tokko si tuqee, ani akkamittiin sirratti dhiisee galee manatti waa nyaadha hoo? Natti irratti dhiiftee osoo hin taane, yoo argite rabbi irra si oolchee argite yookaan uduu si waliin jiru yoo sibiila natti naqan sibiila san of keessaa baasee dhiiga kiyya harkaan qabadhee gara manaatti gala. No, waan akkasii hin qabnu, waan akkasii hin beeknu. Akkasitti Waan akkasii irratti hin guyyaa biraa guddanne. baafadha. Malee Waan akkasii irratti nu guddisne warreenis, dhugaa dubbachuuf. No, Hin beeknu waan akkana. hin taphadhu waan. Lubbuu ilma haadha miskiinaatiin hin taphatina. Ana malee engada TikTokii kanarra viidiyoo wayii ilaale lafee akkanatti jechuudha. Akkana lafa jala akkanatti lafee akkana ol yaasan, lafee ilma namaa akkanatti ol yaasan lafa jala irra deemee jechuudha. Kan biyyee keessatti achitti hafe. Amma osoo si fuudhee wallootti si gashee qawween kun dhagaa armaattim jedhe mucaa gattee baqattaa jechuudha, amma naa galee amma halas. Maaliif Qaba gatee maal baqadha, wanni gatee baqadhu? No, amma naa galeera, dhiis. Maaliif gatee baqadha? Maa gatee Kanaafuu baqadha? akkasii haadha faate amma poolisiin takka yoo hudduu keessa dhee qawwee himtee jechuudha bakka jiru. Qoba qabaadha asumaan. Let's go. Habibi, maaliif bar dhageeffadhu, waan qaban himuudhaaf namicha koot bay konkaa bay ati konkaa wayiiti rabbii gadi bay buqqee buqqee bay buqqee buqqee baadhatee deemu. Wallaahi rabbii gara garatti qabadhu, wallaahi ummata keenya kan ummata wala badaa rabbii gadhi. Sile anatu afaan keessa wallaale moo isintu afaan koo wallaale? Wallo jedha, walaasi haa balleessu. Wallo yoo maqa kan kee siree jala teettee siree jalaa dutte.